Arran tana isii usisiifna jette habba akka dhugaa qabadhee deemaa usisiisuu takkatti hin dandeessu. Ta abdii tana asumaan fuudhaadha asin gannaqa. Maareen taane buluu bule maaliif sobda abdi? Rabbi sodaadhu namni kajibni sobni guddaan. Ati baafti jettee gabbaatee baalli suuqattee barbar jettuusi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam nagee qabdanii fayyaadha. Nagaya. Nagayni badhaadha. Walitti dachaanee jirra. Alhamdulillah galata rabbii. Walitti deebinee jirra. Maal qabattee dhufte? Har'a waan hin qabadhee dhufe akkuma jaamu abdiin kijiba isaa kijiba ni kijibe soba isaa gabbaheeti abdiin hajji baasee hajji mana hidhaa hin bullee jedhe akkanatti hadraatumaa jira. Hajji mana hidhaatii bahe hin jiru hin jiru hin jiru. Abdi eenyu garaa gubuudhaaf abdi hajji mana hidhaatii bahee maaliif jetta? Maali mana hidhaatii akkamitti beekaa hajji? Misa boota dura salaama jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam bagitta nagaan kennis na godha. Irra qophii waan isin qabaniif nu haftan jettanii abdiin kaa bahee hajjii yoo achi mana hidhaan bullee mana hidhaatii baasne jedhu ni soba. Nu halkan achi kagallee yoo turree galla halkan. Hajjiin achi bulee egas ganamaa maallaqa mee kafalaniiti be haga inni mana seeraa dhaqee inni mana hidhaa jedhamu bahee bahuu baate inni akka seeratti himneemi yoo biyya kana bade malee biyya kana keessa taa'e waan takka waan baasu tokko hin jirtu. Inni mana seeratti maqaa isaa dhawna mana seeratti kan seennaan kalaas maallaqa kafaltee kafaluu baatte akkuma bilaash abdii kama dheeyxee maallaqa ofirraa fixxe malee wallahi maallaqa kaatirisii malee akka dhugaan baatu bas akka dhugaan hin baane jettee ati maallaqa ganamaan kaatee maallaqa kafaltee deebitee miidiyaa gubbara kan sobduu fi hajji achi hin bullee achi baaseetiin jira. Si namaa sobda. Maanu halkan achi isaan meeqa galleeyyuu? Akkasitti galgala achi turree kottaa isin gaafannaa waan inni gartee jedhanii uummanni anilleen kophaatii jaamiti sabboontuu qabadhee Mustafallee walumaan achi turree galle. Hoggaanii galluu sa'a meeqa? Mee sa'a meeqa? Ol fiigaan achi fiigaan as fiigaan achi fiigaan as fiigaan. Humaa tokko isaan bu'aa hin busiin galle. Yoo taate kaanii fi kaan kaanii fi kaan kaanii fi kaan maallaqa kannanii haanumaayyuu bayu eega mana seeraa dhiyaatee harka seeraa jala jiraateetti wabiidhaan baya. Wabiidhaan yoon bahe akkuma nama mana hidhaa san jiruuti. Waqtii barbaannetti nu dhaleessuu danda'an takka yeroo duraanii san hin jirtu. Dhageessani takka hoggaa duraanii fedhu hin argamu. Manarraa barbaaddi. Manarraa feeti sun hin jirtu. Eega mana warri seeraa yeroo nan dhaqetti isa asi qab godhuu danda'a. Wabiidhaan baya. Arra silaa baallamni keenya kamisa biyya kanatti akka saftii fi alada Itoophiyaa irraa boqonnaadhaatti kamisaa fi jimmata boqonnaadha. Saftii banama. Baallamni keenya saftiidha. Yoo maaliif mana hagana taa'aa jaanillee taate ani galmeen kiyya galee jira. Kuni waan nama dhaaddachiisufillee hin qabu. Haati sabboontuu nu diddeeti nuti eda baafnee achiin bullee hajjiin bahee jira. Waan nama jechisiisellee tokkichi hin jiru abdi. Dhageessaa? Tokko hin jiru. Dhugaadhaa seerri akkuma anaafis dhaabbatutti isaafillee dhaabbata yoon an karaa itti darbe. Mana seeraa maaliif nama dogongore adabuudhaan mana seeratti dhaleessan? Haa adabamuuf achitti dhaleessan. Seerri naman ajjeesu. Seera jechuun ka addunyaan dhaabbatteeni yaani seera wal gaafadhaa jaan. Kuni waan nama dhaaddachiisu hin qaban. Ati baafti jettee gabbaatee baalli suuqattee barbar jettuusi. Dhageessaa? Yeroon ani baallama kiyyaafan dagatti hajjiin achi dhaabbachuu qaba. Tana shakkii hin godhin. Amma immoo gabbaatee baalli hin suuqqattee bararuudhaaf hin battisin. Dhageessee? Bararuu hin dandeessu. Dubbiin bakka duraanii hunda gabbuutee jirti. Saniifuu Abdi dhaggeeffadhu. Albeen daaloof teessu daalachaafillee ni teessii. Tajaan takka makamaa kullee hin beeku tajaan takkaas jira. Dhageessa. Yakkataa nin deeggaraa saayibummaa tiyya jalaan deemaa jette. Dhugaa saayiba keeti hamtuudhaan isa hin jaalattu. Anis akkuma ati hamtuun isa hin jaalanne ilmoo namaa ta miidhamtu miidhamaan hin jaaladhu. Dhageessa. Saniifuu eega as fiigdee achi fiigdee ganama kana kaanii fi kaan kaanii fi kaan kiisha kaan suyxee kaan suyxee hajjin bahe akkuma waan seera jala jiruuti. Wabiidhaan bahe saftii achi wajjin dhaabbanna. Tanaafillee waan si gammachiisee dhaggeeffadhaa ani isii yaamee isiin na diddeetiin hajjiin hidhaan bullee maareen taane buluu bule maaliif sobda Abdi? Rabbi sodaadhu namni sobni guddaan kun namarraa fokkotaa hin sobin. Hin sobin ani wulii akkaan eeganni seerri naa beeka akkaan nama dura lolu sanitti hin lolu. Maaliif hin lolle hin lolu booneetiin dubbadha. Haguma isa qabanii ol naa hidhan saniifu booneetiin dubbadha. Maaliif inni akka duraan aaree lolu san maaf aaree lola? Ati eenyu aarsuu fi gabbaatee abdiin hidhaan bulle ka jettuuf? Hajjiin hidhaan bulle ka jettuuf abdiin jaa miti. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa manni seeraa ani amma dhimma kiyya seerri beekee jira. Dura namni tokko kanaa beeke hin jiru. Osoo miidhamillee miidhamuu baadhelleedha namni naa beeke hin jiru. Amma ammoo haala sabboontuu jennaan mana seeraati. Ani achi dhaninaan osoon ani hin dubbanne dura kursirraa ol kanii dhadhaabbatanii maaliif naan jaan. Tamaam. Saniif itti booneetiin jira. Ol darbanii kaleessa galgala haga sa'a 4 sa'a 3 ta'u sa'a 4 moo 3 ta'u daqiiqaa 20 irroo achirraa deeme shabkii qabatee shabaka keessaa dhaabbatee uummata dubbisaadhaa jira. Shabkii qabatee uummata dubbisaadhaa jira. Beektaa warra isa laaluudhaaf isa dubbisuudhaaf dhaqe shabakaa keessaan dubbisaadhaa jira. Ani silaa inni amma duraayyuu karaa dheeraa kana wajjin deemuu baannee nagayaan akkasi akkana wajjin jenne achillee hin geessu. Garuu boonichaa isaan boonaniituutu achi Boonanii xarraq xarraq jedhanii amma deebi'aniiti maallaqa isaaniif maqaa kasaaran. Neega abdi ni addatta waqtummaa siyaa maallaqa kee ofirraan fixinii akkuma ta'e honaatu guyyoota takkas maallaqa mee kasaarte. Hajjeen mana deebisamu deebi'a haga dhugaan isaa mu baatu. Mana deebi'u ni deebi'a adiidha. Wabiidhaan deebi'a biyya kana keessatti. Afaan Oromootti wabii jedhaniin asitti immoo damaanaa jedhaniini. Damaanaan dhufnaan guyyaa nuti baallamaaf deemne asitti yoo deebite jedhaniin ni baya. Garuu bahuus seera jala jira. Deddeemtee foolisaan dhuftee na barbaaddee maal harkatti duraan jiru miti. Seera jala jira. Seera harkaa qabaa. Anillee seerri naa beekee. Innilleen akka yakkamaa ta'e seerri beekee fi abdii inni yakkamaadhaa miti. Nama yakka hin qabne ja'amiire. Nama yakka qabu. Hajjiin dhibbaan dhibbatti nama yakkamaadha. Nama yakka dalagu. Nama yakka dalagu. Namni silaa bargabbee dhiira akka fiitirrattu yakka dalagee nama yaa'ii qabu ta'e dhiira roorrisee dhiira cinqee waan na jee adiidha dhiira akka isaati. Eenyu yakka inni? Ni beektan isinu maal godhaa inni abaluun yakka abaluun yaani namni inni irratti yaa'ii godhu abalu jee maal kun isin hima isinuu ni beektan nama inni yaa'ii godhu deemee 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 ammoo anallee rabbiin walitti nu fide. Eega seera jala ooletti. Hajjiin jaalatees jibbees guyyaa seerri si barbaannaan kootu jeen achi dhaabbata. Geessani? Ta abdii tana asumaan fuudhaadha asin gannaqa. Ee. Kun sobaan bitamaan akkanumatti bakka hundaa'u akkanuma bubbisee rooba keessa dhukkee kaasaa. Takka way way la la la. Abdi. Abdi. Obboleessa kiyya. Afaan illee nan baasin. Dhageessa. Asuma keessaanuu maali tun ta kabajaa hin qabne naan jedhan. Ani hoggaan afaan aare saniif quban qabu. Amma garuu.